Baga gammaddan misirroolee, guyyaan eegaa turtan sun har'a. Gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu, mabruuk jannerra alfamarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Bismillaa jechuudhaan jalqabee, maqaa Rabbiitiin seenee karaa. Waan gammachuu cidhaa fakkaatu tartiibaan kaayyadhee waltaaraa. Osoo deemnee achiin fagaanne, salawaata habuuf nu dura. Dirqamaa jechuun hunda dursu, salli ala ashraf alwaraa. Kanatti aansuun har'as dhufne, Rabbiin dhaqaa jennaan wal bira. Bakka feetillee yoo jiraatte, biyya dhaquuf karaan si dheeraa. Gara jaalala as na fide, hin hafne arrallee dhufeera. Jaalataa simachuun gaarumaa, wajjin haa galfannu mee haraa. Jaalataa simachuun gaarumaa, wajjin haa galfannu mee haraa. Qalbii jaalalaatiin gammanne, qooddachuudhaaf keessan gammachuu. Onnee qulqulluu booruu hin qabneen, yooniif dandeessan nu simachuu. Aruustoota keenyarraa nafnu jechuun hirmaanne gaa nu lachuu. Alii fi ollaanis gammanne, halaalaa dhageenye ililchuu. Osoo feete keessaan jaalattu jiraachuu, qofa wal qaanfachuun ba'aasii kophaatee ol fuute, garuu sirrii miti rakkachuun. Gaariin akka Rabbii waan jiru hawaan uumuu tolchee bareechuu, waan jaalattu irraa fudhachuuf kan karaa diriirsee siif tolchuu. Waan jaalattu irraa fudhachuuf kan karaa diriirsee siif tolchuu. Baga gammaddan misirroolee, guyyaan eegaa turtan sun har'a. Gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu, mabruuk jannerra alfamarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Alarmiin jaalala guutamte, yeroon ala galuutis geeyse. Warri qalbii isaa eeguu fadhu, jaalannaan fuudhee fayyise. Gariin jaalalummaa uwwitu magaalaa qabdu qabbaneeyse. Isiidhaan qabamee tattaa'a, garaasaa jaalala barsiise. Nuti addumaanuu wallaallee, nama tolchee fi kan balleeyse. Badiin tan dargaggoota qofa miti bar, warra fuudha dhiise. Haadhaaf abbaan garaa jabaate, gabbaraa dubra isaa qaaleyse. Saniif ijoolleen isaan shawwadde, jarri wajjin jira if dhoyse. Saniif ijoolleen isaan shawwadde, jarri wajjin jira if dhoyse. Labsii bilisummaa jaalalaa fuudhaan labsaa dubraaf dardarri. Waliin fuunu yoo jettan garuu, isiniif arjoomu sabrii. Shamarran seeraan firraa dhorkaa, hatuuf yoo si barbaade dhiirri. Miira kee of to'achuu dhabuu dhaanin lakkisin daandii sirrii. Dargaggoon yoo dubrii qaala'ee gatii siidhaa ol kaase, warri shamarraanii wajjin wal ta'uun haa qindaa'uu keessan hiriirri. Jaalala ammoo haa irra aanaa ni haadhaaf haa ta'uu jarjarri. Kaayyoon jaalala Rabbiif jecha taanaan nuuma tolaa fuuldurri. Kaayyoon jaalala Rabbiif jecha Taanaan numa tolaa fuuldurri. Baga gammaddan misirroolee, guyyaan eegaa turtan sun har'a. Gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu, mabruuk jennerra alfamarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Yaadadhaa ergamaan rabbicha fadfar biidaatiddiin nun jechuu, tan Rabbiin imaanaan badhaasee, tan akhlaaqa toltuu filachuu, haalaa fi amala qabeeytii jaaladhaa feenaan qaadhimachuu, tan taatee ogeeytii jaalalaa, jiruun tee gaafa san gammachuu. Nama amaanaa siif jabeessuu, dura Rabbi keetiin gaachuu, qaama sadaffaatiin alatti naamusaan gaafiidhaaf dhihaachuu, jaalallee qalbiin teetti buutee gaafii jaalalaa san gaafachuu, hayyamnaan roobni nu siif roobee sababaaf manguddoo ergachuu, hayyamnaan roobni nu siif roobee sababaaf manguddoo ergachuu. Warri soddaa intala dubraa yoo gurbaan deemee dhufe cabsaa, daddafaa walii kennaa, ijoollee walii kennuudhaan gammachiisaa. Aadaa diiniin faallaa hundasii ulamaadhaa wajjin hambisaa. Ijoollee wal jaalannaa naafuutu gargaaraa, dafaa wal fuusisaa. Isinii seega wal fuutanii jaalalaa keessan gajjabeessaa, jireenya jabaates jaalalaan bareechaa firraa tasgabbeessaa. Tan qabdan waliin guddifadhaa, taphaa fi qoflaan wal bohaarsaa. Jaalaltii obsaayyoo jabaattee Rabbi daafee isin milkeessaa. Jaalaltii obsaayyoo jabaattee Rabbiin daafee isin milkeessaa. Baga gammaddan misirroolee, guyyaan eegaa turtan sun har'a. Gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu, mabruuk jennerra alfamarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Jaalalleewwan wal fuudhee galee, yaaboo haalli keessan waa tolee, gammadaa jiraadhaa jaalalaan, gammachuutu isiniin malee. Baga guyyaa har'aa geessanii, isiniif guutamtee hamileen, warra wajjin turuu nuuf tahaa misirroonni waliif jaalallee. Egaa waliif taatan filannoo, habiibii maaliif fuudhuu diddaa? Nama qaalii akkaan jaalattu kan Rabbiin siif uume bareedaa, dureessaa haadha manaa qabu tahi kan hoggayyuu gammadaa. Imaanaan qalbii tee duroomsi, galaa wajjin godha ibaadaa. Imaanaan qalbii tee duroomsi, galaa wajjin godha ibaadaa. Beeksisaa jaalalaatu bahee yoo jiraate namni dhagahee, warri wal jaalate hundinuu wal fuudhuu qaba yoo dandahee. Dargaggoo fi shamarran jidduu ibiddi jaalalaa boba'ee, furmaata itti laachuu baannaan bara kaan deeme hongeen bu'ee. Dargaggoo fuudha sodaachisee, gabbaraaf jireenyi qaala'ee, dhiibbaan saasafuu balleessitee, laal hawaasni bal'aan qaana'ee. Dirree addunyaan daawwattutti jechaaf gochi badaan ol ba'ee. Lakkoofsi isaa hangan qabu namni isaan san ilaalu taa'e. Lakkoofsi isaa hangan qabu namni isaan san laalu taa'e. Baga gammaddan misirroolee, guyyaan eegaa turtan sun har'a. Gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu, mabruuk jennerra alfamarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Yaa mi'aa jireenya halaalii, namayyuu osoo fuudhee arkee sila barshee nawee dubbataa, duraanuu samaaltuun na dhorkee. Jireenyi bultii rakkoo qaba jechuun namayyuutu if shakkee. Alatti wal jaalachuu qofaan dargaggoonni qalbii of rakkee. Jaalallee lama walii gallaan gammachuu hin qabaatin shakkii. Jaalala halaaliin dabalaa, janna qabsiisa daandii likkii. Jaalallee teetiin waliif galii, jidduu seentota firraa dhorkii. Atis haqa Rabbii eeggadhu, galchii osoo sin banne harki. Atis haqa Rabbii eeggadhu, galchii osoo sin banne harki. Dhimma jaalalaa yoo dubbannu, an namni garaa koo na gubu nama taa'ee dhimma jaalalaa himuu keenya nu ajaa'ibu. Badiin ardii Rabbii balleessu kun humaa takka isan dhibu. Fuudhaan alaa galaa jechuudhaan kan sagaaleen keenya lallabu. Namni haaraamiin umrii fixu fedhus nuti humaa nun dhabu. Dubbii taana keessa gallaala namni sammuunsaa fayyaa qabu. Bakka haaraamiin gammadurraa fuudhee wajjin buluu agabu. Filachuudha qabaa yoo beekee namni amrii Rabbii jarrabu. Baga gammaddan misirroolee, guyyaan eegaa turtan sun har'a. Gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu, mabruuk jennerra alfamarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa. Rabbiin badhaase waa hundaanuu, isiniif haa tolchuu gacarraa.